Iddoowwan seena qabeessa biyya Madiinatul Munawwaraa jiru keessaa tokko Masjidul Ghamaama. Masjidni isin na duubatti argitan kun bakka masjida Rasuula Rabbii irraa meetirii 500 fagaatee argama. Masjidul Ghamaama jedhamuun beekama seenaa keessatti. Ghamaama jechuun duumessa xinnoo Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wa sallam guyyaa isaan salaata istisqaa'aa salaatuuf as dhufan isaan dhaamsa dabarsan aduun owwinaan gaaddisni dhufee Rasuula Rabbiiti gaaddiseesse. لذلك سمي هذا المسجد بمسجد الغمامة. Garuu seenaa keessatti Masjidul Musallaa masjida iddoo salaataa jedhamuun iddoo salaata rooba kadhannaa, lammaffaa ammoo salaata Ciid al-Fixrii fi salaata Ciid al-Adhaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ganda Madiinaa keessaa gabbahanii itti salaataa turan sallallahu alaihi wasallam. Akka seenaan gabaasutti mootiin biyya Habashaa kan Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam tumsee isaan bira dhaabbate sahaabota isaanii gaafa isaan cinqamanii rakkatanii biyya Makkaa gadi dhiisan biyya Itoophiyaatitti simate. Mootiin Najjaashii jedhamuun seenaa keessatti beekamu Ashamatu ibn Abjar hijiraa waggaa 9ffaa baatii Rajab keessa yeroo inni Aksuum Itoophiyaatti duniyarraa deeme Jibriil dhufee Nabi Muhammaditti himee sallallahu alaihi wasallam Najjaashiin aakiramuu himnaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sahaabota isaanii walitti qabanii akkana jedhan. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه عندما توفي ملك لا يظلم أحد عنده بأكسوم بأرض الحبشة، قال صلى الله عليه وسلم اخرجوا فصلوا على أخ لكم مات بغير أرضكم. رسول صلى الله عليه وسلم gaafa Najjaashiin ardii Habashaa keessa Aksuumitti hijiraa isaaniirraa waggaa 9ffaa baatii Rajab keessa duniyarraa deemu sahaabota isaanii walitti qabanii koottaa bahaa obboleessa keessanirra salaata biyya keessaniin alatti biyya biraatti duniyarraa dabre jedha Rasuul. ما صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الغائب على أحد غير النجاشي. نجاشي ملي نبي محمد نما تقرت سلام.